Assalaamu alaikum, jirra jirtuu, akkam nagaa fayyaadhaa jirtanii? Ilmaan Oromoo bakka jirtanitti nageenyi fi rahmanni isinirra haa jiraatu. Akkam fayyaadhaa, naguma? Alhamdulillah, bagaa jala bultii Ramadaanaatiin nu gahe isiniin jecha warra amantaa muslimaa hordoftan mara keessaniif. Okay. Egaa warri balleessaa walirraa qabnu dhiifama isinirra barbaanna. Afroon anillaa nu jedhaati. Nama waggaa waggaadhaan illee gahee soomu Rabbi nu haa taasisu. Ajrii Ramadaana kanaallee nama hin qabneef sadaqattanii akka ittiin ajrii guddaa argattan dhiifamaan isin gaafanna. Share, subscribe gochuun dagatinaa. Turtii gaarii nu wajjin, gaaddisa Islaamaati. Subscribe gochuun dagatina. Salaamu alaikum.